Kala, nu kaasi. Jaartii Najjaash, yaa'oo ati silaa nagayaan ilmaan kee guddifatte, karaa nagayaatiin silaa manguddoo fudhatte, sile karaa jaarsa keetii faana dhoyte irraa saana. Ammoo namaa nu boodiiraa. Baaltoo fi kaay. Ol deebi baaltoo fi kaay. Eessatti hafti isin jira? Takka naftu, takka naftu. Na isin qabsiiftan sila isin hafti? Baaltoo fi kaay dafi. Kanaaf deemteeti balaan isin nama gootan san deebitee warra isin gooteeti jaartiin Najjaash seelee mana si keessa baarii fi balloo akka ichi si dhufan sii gooti. Akkam baarii fi balloon gartee wal fixanii wal faffalatanii gartee miti baar qabee fidu godheetiin jira wayii. Baatii guutuu dhaadachuu jirti. Dubbii sheetichaa isii dide moo? Baarii fi balloo wal tumanii mucaa as fidan jechuu jira. Nutuu wal tumuu dide moo? Maalitti har'a kadiir qabsiifte isiin? Dubbii sheexaana dalagu. Yaa donqoro, namni dheeraan beektaa duraanuu seera sammuu isaa xiqqoodha. Kana waan ta'eef ati duraanuu sin jenne magaalaa tana keessa jiraatte seele kar takka karaan ati dhaquu dandeessu hin jirtu sin jenne. Qabduufis yaamu jira waan biraatii miti. Ani Kadiir qabdeetuma baari Kadiir qabdeetuma baari bilbiltee hunda akkanaati Kadiir qabeetiin jira mucaa galchii jettan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya qaalii gaarii kan biyya keessaa, kan biyya alaa, kan fagoo, kan dhiyoo. Salaamani keenya kan inni irraa burqe baridhee isin bira haa ga'u isin jecha arra gaha kunoo deebinee hedduu takka isin irraa dhabamne haaluma yerootiif seelee bu'aa bu'ee hedduu keessa waan baanee jirruuf alhamdulillah arra gaha kunoo nagayaan gammachuudhaan walitti deebine isin jecha maaliin deebisan jechuun keessan oolamu akkasumatti gaha ummata dayyuusa ummata dayyuusa ummata nama waa goonaa malee nama waa nu godhaa hin jenne, ummata rahmata Rabbi irraa fixate, ummata seere maal daleeynaa, wanni daleeynu sunoo maal nuu taati hin jenne. Kanaaf arragaa isaan qabannee isin dhufne eenyu jechuun keessan loolamtu. Jarri jaartii Najjaashii fi Kadiir jazbaa san jasbaan ifiifuu jazbaahee jira. Maaliif yoo keessan taatan sheekni keenya waan addaa nu godhee jira, nu najjaasee jira, akka isaan seelee hayaa malee hin jenne nu godhee jira. Namaan sobeetta. Hanga yoomi namarra waa daleeyda? Hanga yoom wallaalaa fi fakkaataan akka keetii jasboonni ummata haywaanni ummata horii horii isinirra yaadaa bara isin. Yaa donqooroo, namni dheeraan beektaa duraanuu seera sammuu isaa xiqqoodha. Kana waan ta'eef ati duraanuu sin jenne magaalaa tana keessa jiraatte seele kar takka karaan ati dhaquu dandeessu hin jirtu sin jenne. Kanaaf deemteeti balaan isin nama gootan san deebitee warra isin gooteeti jaartiin Najjaash seelee mana si keessa baarii fi balloo akka ichi si dhufan sii gooti. Yaa dayyuusa muduraa dayyuusa. Ati hoolaan jedhan gizee qalan samii harkaa jedhan beektaa. Ani ammaa miti kan isin jee magaalaa tana keessaa harka karaa ati dheetu hin jiru. Kanaaf nagaya keetiin as deebi'i namaa wajjii walii galiin siin jedhe. Amma gaa osoo jaalatteen ta'in dirqama keetiin seelee deebitee jirta. Ati hanga yoomi namaan sobeetta? Hanga yoomi namarra waa daleeyda? Hanga yoom wallaalaa fi fakkaataan akka keetii jasboonni ummata haywaanni ummata horii horii isinirra yaadaa bara isin. Mee hin xiqqullee hin qaanfattanii siif jaartiin Najjaashoo ummata jazbaa jazbaa wahii bakkuma takka teessanii manuma takka keessa teessanii seenee ani yooniin ilmootii hin fudhanne ani yoo maarreetii hin fudhanne jetti isiinis. Arra gaa kunoo qabamtanii isin lamaanuu qabamtanii mee goda kamtu isin fuudha? Mana kamtu isin fuudha? Ganaadha olii gad isin raane seele isin shukkumne seele waan isin booda jira. Ummata dayyuusa seele dayyuusa horii horiitu isinirra yaada. Nama xiqqollee sammuun hin yaadne. Nama namatti waa goonaa malee seele namaa waa nu godhaa hin jenne. Xiqqollee hin yaaddanii isin. Arrallee as deebitee Kadiirratti seele hanga dhiyoo tana gaanii jiraamii. Gadda waa xiqqoorra jirru ati fursaa harkattee seele ammaa yeroo harkattee yeroo keetti hin fayyadameette seele jaraas akka isaan hin dubbanne godhee akka lafattiin calli goonee jirraa. Ammoo jarachi kee jara hidhaa keessa jiru waraqaa cufa fixadhee kun hanga kanatti akkitti sana qofa naa hafe jarri mana naa dhufaa. Mee yaa bada horii udura ati gizee akkana jettu gizee waraqaa fixadhe jettu waraqaa sana eenyu sii fixe sheeka maqaan billeessina ummata sheeka jettanii sheeka maqaan billeessina sani faltiidha faltii sani haywaan horiidha sani dajuuza ka isiniin soba jee seelee isinumaa dhamaasu jiru. Beeytani maal jette Oromoon jajuun dur ni turti tammaa immoo hamma liphuuti jette. Namatti waa goonu osoo jette osoo jettaniiti seelee wannummaan silaa gootan san falfalli isin haasoytan san falfalee isin dhabama isin haa godhuti seelee isinumarra deebi'ee isinuma waliin isin fixee waliin isin dhahee haqa namaa rabbiin baase. Yoomiyyuu taanaanan fagoon isinin jedhe. Ummata haywaana. Ummata sammuun isaanii yaadnu ummata sammuun isaanii dhoqqeedha. Nama kana ofirraa lafa kaayaan isinin jedhe nama kana ofirraa dhiisaa. Nama kana ofirraa dhiisaan isinin jedhe. Namni kun waan keessan hin nyaanne. Dachii teessan irra deemuutti hin jirani. Miraas tokkorra waliin wal lolutti hin jirtani. Namni kun nagaan bobba'ee isinirraa haa galu ofirraa dhiisaa isinin jechaa turre. Waanuma isin ammaan tana gaa ee baarii fi fatiyaa irraa barbaaddan seere ee walumaan laalla akka isin goonee seere isin himsisnus seere ni jirra. Kana waan ta'eef yaa hoolaa Khadiir yaa gaala dheeraa waan amma akkana waywaachuu teessu kana isiniin geessa isiniin geessa bal'oo ati rijaala bar garaa sana deemiti hanga hafe naatu si dhufa akka itti isaa keessaa baasnu anaatu si hima waliin irra geenya baar seere duraan sirraa dhorku ture bal'oo uleen duraanillee waan takka irraan fuuneette ulee duraan duraa hafe wili taballoo agarteemi tiyoowee agarte waluuf teenya yaa bada muqaffala amma gaa nagee keetiin osoo faarsatti hin fuune uleen seele nagee keetiin jazbaa akka keetii san jazbaa isin jazbeessu jiru san seele sheekha itti deemtaan seele amma walaa sheekha sanii walaa intala baalagee sanii walaa jaartii najjaashii warra isin booda jiruus nama hedduu qabdaniis amma gaa seele fardi kana dirreen tana wal harkuuf teenya. Daawwattoota hordoftoota keenya du'aayin teessan akka malee jajjabaatte baarii fi fatiyaa cinaa dhaabbachaa jirti. Namni rabbii wajji jiru ilmi namaa waan takka godhuu hin danda'u. Duraanuu jette abbu torbatti isin keessa deebiti gana wanni falfalli isin haasofsiisan sana ganaadha falfaltanii falfalamtanii seenee ciccittuun funyaan isin deebiti. Warri hidhaa keessa jirus seenee hidhaa keessa tortora. Hanga isin furmaata fiddaniifi furmaan isin fiddaniif maali? Waan kana cufa seenee sababa irra dhaabbattanii baarra dalaguu dandeessan. Kana cufa hanga takka takka lafa keessanii miidiyaa duratti seenee uummanni hidhaa jiru sanillee hidhaa keessaa gabbuun taa'u. Maal jaartiin Najjaash yaa ati silaa nagayaan ilmaan kee guddifattee karaa nagayaatiin silaa manguddoo fudhattee seenee karaa jaarsa keetii faana dhoyte irraa saana. Ammoo namaa nu booda jiraa ilmoo kiyyaa kan fudhadhu ni beekaa. Mana naa fiduu ta'anii balloof baar waliin lolchisaa. Fatiyaa fi Fatiyaa ammoo isaa maal baar dhamaasnee Fatiyaa dhamaasneeti achi keenyaa. Yaa jazbitti ati xiqqollee yaaddu. Ilmaan kee guddifachuun feetu. Nagaan jiraachuun feetu. Maal wanni kana isin wadwade isin? Maa dalgattanii hin nyaanne? Humna tana biraa maa agabdan? Humna tana biraa maaliif waan namaa barbaaddan? Jarri kun haa jennu haya maal isin godhan? Waan isin godhan miidiyaa kanarra ol baatanii waan akkana akkana akkanaa nu godhan jettanii maal haasa'ina? Ee daawwattootaaf Oromoon guutuun seele isinirraa qaban. Oromoo guutuun hin geenyu nuti isinirraa qaba. Waan irraa qabdan. Waan isaan kana jala isin xilee seele halkanii guyyaa hirriba itti dhabdan. Aboo rabbiin dhabame isin haa godhu isin. Ummata fuudhama. Ummata maal nyaanna ummata horii. Ummata yoomiyyuu taanaan garuma kana malee waan biraa hin yaanne. Haya gaa arraan tana qabamtan. Qabamtan akka ajaa'ibaa qabamtan. Mee maal haasoo teessan? Wanni isin haasoo teessan ammaa wanni isin godhuu deemtan. Mee gaa amma sheekkoonni isin baantan san sheekni isin baastan san sheeka maaliim sheeka dhama'aa maqaa sheekaallee balleessitan. Mee kunoo arra gaa sele waan takka isiniif haa godhu. Ammoon mana sheekaa mana sheekaatiin mana falfalaa sheekallee hin jennu sheeka maqaa xureessinu mana falfalaa san sele haa isin falfalu san walumaani dheeyne isa sanis sele akka falli san isaaf dalaguu fi akka isaaf hin daleene sele walumaan harkuu teessan. Kanaafuu baarii fi bal'oo galatooma naanafadha. Haala yeroo xiqqishoo sirraa na hambise amma dhufeetiin jira alhamdulillah nagaan dhufe sele boru yoo rabbi jee tamaam osoo nan asitti hin dhufne manaan beeyna falfala sanii fi warra waa falfalu kanaa sele waliin affeella akka dokkee zinnaashitti baaldi darbinee tak goona kun itti xiqqaataa sila akkas waan naa mujrim qabame jaartiin Najjaash maal dheengadda sele Khadiir balloon faana fuudhe sele iccitii isaa nu jalaa baasuuf deema sele jette namatti goote jala daleeydee hulaa namaa cabsite sele Khadiir manaa baaste. Ani tilmaanin je har takka karaa isin dheexan hin jiru. Har takka illee magaalaa tana keessaa karaa isin dheexan takka illee hin jiru isin je. Kanaaf kunoo gaa ammaas harka keenya deebitan yaa ummata horii yaa ummata falfala fatiyaa fi baar rabbii wajjin jira rabbii waliin haa jiraatu. Ammallee daangaa keessan isinitti dabarree isinii daangaa isaanitti dabraa jiran. Fatiyaa fi baar rabbii wajjin jira. Jaalala namaa qabanii ammallee jaalala namaa rabbitti haa dabaluuf. Daawwattoota fi hordoftoota keenya aamiin jaa. Du'aa itti isinii cinaa dhaabbadha. Jajjabeessaa. Hanga isin jirtanitti isaan lamaan kun waan jaalala namaa qabaniif waan takka hin taane rabbii wajjin jira. Kanaaf daawwattoota fi hordoftoota kiyya irra gammachuu keessa waan haasa'ee waan hin dhiisuu hin beeku. Hanga anis isaan bira mul'adhee Khadiir san seelee akkaan godhu anaa beeka. Anaatu isin agarsiisa. Yoo naan takka takkatti daqiiqa 5 keessa takka takkatti lafan keessin amma waa falfalchisan bira geesse falfalchisan asin baasin naafi balloon seelee ee tana jala murree jira. Kanaafuu baar keenya galatoomi haqni kee yoomiyyuu taanaan kar tokko hin dhaqu. Ay duraanuu jettee jirta. Yooniin namatti dabre yooniin nama roorrise rabbiin na harka jette laakiin yoo namni roorrise seelee rabbiin naaf harkaa jette rabbiin siif harke kiyyaa jazbaa horii kayyaanne ka taa'ee halkanii guyyaa miidiyaa irra taa'ee akkana goone akkana goone jedhu seelee rabbiin nu harka deebise galatooma dheeyxanii fiduu keessaniif agirtanii seelee harka keenya deebisuu keessaniif galatooma horaa bulaa umriin turaa balloo gurraacha keessa adii Ati jechuun mootummaa yoomiyyuu taanaan baar wareegama barbaacha wajji kafaltee ammallee jalaa dhafne kan inni rakkoo kana keessaa beeysin jee. Kanaafuu ammarraa eegalee naafeeti jedhee ilaa hanga jarri kun ummata falfala kana karta akka baasnutti magaalaa tana saffeeyyinutti maaxaarsinutti inshaallah harka wal qabnee Rabbi wajjin daawwattootaa fi hordoftoota keenya nu wajji jiran hanga viidiyoo biraatiin walitti chaanu arra gaha. Waan haasa'u waan dhiisu hin beeku. Hangaan boru baarii fi balloo wajjiin taane kiyyaa falfala dhama'aa dheeraa haywaana san seelee akka cirriqan lafa riinootti seelee insha Allah viidiyoo gammachuutiin walitti jechaana. Arra asumatti adda dhaabbannaa arra asumatti sirraa dhaabbadha. Waan hin jiru hin beeku. Jechaa natti qata. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.